يا ربي لبيكم دوانيتي ستوانا بيكا كيسيكو بوبايه أي أكنمني لبيكم كونا دعاه غوبا كويا دوكم دوانيتي ربي كوتي مدي أني سركاكاي إساتونا بيكا لبيكو أنتي أنو سنتي مانجرو ومتاي nama kan biraattis kana ta'e jedhee himaan jiru jedhee itti ka'e innanni beekan koo himaaru yoo ta'e gara rabbichaatti simmaaltu ga'e nan beeka rabbii koo waan rakkina ta'e keessaa na baasee godha kan milkaa'e Yuusuufin sichi argee iji koo jata'e hundi keenya sichi sujuuda isaa bu'ee jechuun waan hin oolle dirqama ta'e darbeera rabbicha biraa wama bu'e manaafni hin argee yoom darbaa ta'e sichi hundi keenya yenna isaa bu'e tafsira argitu mul'ata ifatti kan Yuusuufin fufee haali isaa hundatti. Wallahi waan hin jirre haasofteetu madaa garaa kiyyaanatti kaastee jechuudha. Dubbachuuf illee hin danda'u jechuudha. Maaliif jennaani an abbaa manaa nan qaba. Osoo abbaa manaa hin qabaanne mucaa eessaa fida? Eessaa fidee tanda'a mucaa? Abbaa manaa qabaannaan hin jedhe. Abbaa manaa kootii wajjini wallahi iccitiin dubbachuun barbaanne yookaanis immoo wanta hin dhossee ta'u yookaan immoo wanta hiriyoonni koo tokko warroonni yuutuubii irraallee akkasumas namooti tokko natti siqan beekanidha. Takka miidiyaa irra bahee dubbadhee hin beeku. Takka nama ofitti illee kofalchiisee hin beeku jechuudha. Waan kana dubbadhee jechuudha. Ciniin nadheen taa'utti jira jechuudha. Maaliif jenna nafsee kootti murteessee lubbuu kootti murteeffadhee tani taa'utti jira jechuudha. Garuu isheen immoo har'a gabbaateetu waan biidoon dalagamne narratti dubbattee jechuudha. Abbaa manaa qaba. Abbaa manaa hin dhabne ammallee hin jira. Ammallee itti haasa'a. Garuu abbaa manaa gayyaa wajjin kan itti wal lolu bakka waan hin dubbachuu hin dandeenyedha jechuudha. Waan hin lubbuu koo dabarsee kennedha jechuudha. Kan abbaa manaa gayyaa wajjin irratti wal lolu. Kaartaa pilaanii mana isheen jette biti mana haa fudhatu. Ani jireenya addunyaa kana amma jirutti mucaan kiyya akka kiyya rakkatanii mucaan kiyya akka kiyya biyya ormaatiin rakkatanii mucaan kiyya rakkoon dabarsee hin dabarsin jedheetanii mucaa kiyyaaf hin dalagaa. Mucaa kiyyaaf hin hojjedha waan hojjedhu jechuudha. Maaliif jennaan yoon du'ellee isaaf seenaa galmeessee du'a. Har'as boris yoo biyya gadi akka itti du'u hin beeku. Maaliif jennaan sodaachaan ta'a jira waan ta'eef isa seentettu kana waa'ee manaatiif jechuudha. Kan abbaa manaa kiyya wajjin wal lolu dhuguma wal lolla guyyaarra wal lolla. Guyyaarra meeqanatti dawwalee anillee itti dawwalee lolaa jechuudha. Garuu dhimma lubbuu kiyyaati. Dhimma lubbuu kiyyaatiif wal lolla malee dhimma waa'ee kaartaa pilaanii isa seen jettu irratti fuudhee isa seen jettu miti. Yoo fuudhee saa fuudhu otuu naa qajeelee jennaani waan hin jedhu naa fudhatee abbaan manaa kiyya naa qajeelee waan hin jedhu naa fudhatee narratti fuudhee nan gammada. Isheen mana isa keessa jiraatte ani mana kiyya keessa jiraadhaa jechuudha. Otuu waan hin jedhu naa fudhatee tole naan jedhe wallahi ofii kiyyaa fuusisa abbaa manaa kiyya. Kanammoo ijoollee qaba fayyoo jettee maatii qaba fuudheera kanaaf galuu diddi jettee wallahi hotuun waan hin jedhe naa buute abbaan manaa kiyya warabbal qaba ofii kiyyaa fuusisa. Ofii kiyya waan hin qabu hundaayyuu maqaa seettan deebisaaf. Maqaa ishee jaartiin fuudhutti hin deebisaaf. Otoonitu kadheeras birriidhaanis kadheera abbaa manaa kiyya garuu naa qajeelu na didee jechuudha. Naan qajeelu abbaan manaa kiyya na didee jechuudha. Malee lolisa isa waan kan biraa sirratti fuudhaa jibbaa koo qabaachuudhaaf galuu dhiisee kanaa miti jechuudha. Wanti galuu dhiiseefi jechuudha. Hiriyoonni kun dhuguma galanii jiru. Garuu kanaa miti. Kanaa miti wanti itti galuu dhiiseefi jechuudha. Sanni narratti fuudheefi miti. Narratti fuudhe abbaan manaa kiyya. Sirratti fuudhe jetti. Namoonni tokkollee akkuma ishee jettu. Garuu narratti fuudhe abbaan manaa kiyya. Dhimma irratti wal lolluuf qabna. Dhimma lubbuu kiyyaati. Dhimma nafsee kiyyaa irrattitu wal lolla. Lubbuu kiyya mara qadhe bar maatii kiyyarra mucaa kiyyarrallee haadha kiyyarra lubbuu kiyyaa fi lubbuu amantii kiyyaa mara qadhe. Karaa gabaabaa jechuudha. Anaaf jaarsi kiyya wal lolla dhugaadha. Namoonni baay'een hin beektu. Ijoollee baay'een hiriyoonni koo garee guddina Oromoo keessa turtanii hin beektu jechuudha. Kan ijoollee itti sissiqu garoota akka nama 10 olii wallahi hin beeku. Akkani jaarsa kiyya wajjin wal loluu hin beeku warroonni jajjabeessanii asiin nagaan illee isaanidha jechuudha. An jaarsa kiyya wajjin kan wal loluu
dhimma amantiiti. Jaarsi kiyya amantiin isaa amantii pheenxeeti. Amantii kiristaanaati. Ani immoo amantiin kiyya amantii musliimaati. Kanarratti lollaa jechuudha dhibee biraan qabnu. Inni gara kiyya kottu jedha, ani immoo gara kiyya kottu jedha. Abbaan kiyya maatiin kiyya guutummaan musliima. Garuu jechuun abbaa mana kiyya irraa adda ba'ee sababii amantii kanaatii fi haadha kiyya biratti mana ijaarradhee jechuudha. Baqa fuudhi jedheeni. Yoo feete fuudhi. Yoo feete immoo gara amantii kiyyaatti deebi. Osoo du'ee ani amantii jijjiirradhu hin jedheen. Abbaan kiyya sababii amantii kanaatti na lolaa jechuudha. Abbaan kiyya sababii amantii kanaatti na lolaa jechuudha. Innillee jechuudha. Duraanii waliigalteen keenya waliigalteen abbaa mana kiyyaatii fi anaa jechuudha. Amantii gara kiyyatti deebi'uudha. Amantii gara kiyyatti deebi'etu na fuudhe jechuudha. Garuu achi na jala deebi'ee jechuudha. Gara amantii isaatiitti deebi'ee jechuudha. Maatiin isaa guutummaan pheenxeedha jechuudha. Garuu ana amantii kana jibbaa qabaadhe miti. Garuu keessi kiyya na fudhanne. Keessi kiyya na fudhanne gara isaatti deebi'u amantii kiyya jijjiirrachuu keessi kiyya na fudhanne. Kanaafanii sirraa adda ba'ee jiraadha. Yoo fuudhuu beetellee fuudhii si fuusisaa. Ani nama kan biraattillee darbee neerumu mucaa koo guddifadhaa jedheeni taa'aa jiraa jechuudha. Innillee dide fuudhuu didee jechuudha. Amma ammaatti hin fuudhu. Hin barbaadu. Yoo deebite gara amantii kiyyaatti deebi'i. Yoo hin deebitu ta'e immoo hin galta sin ajjeesaa naan jedhe. Eessaan hin galaga. Kanatti kan hin taa'aa jiru malee jaaladhee miti wallahi itti lagachaa jira akka biyya. Olii gaffii miti kan inni ta'u akka biyya faashinii tokko qayyaree miti jechuudha. Sodaasaan taa'uttira eessaan hin galaan sodaadhee taa'uttira jechuudha. Kan mucaa koorraa adda ba'ee taa'utti jiru jechuudha. Mucaa kiyya immoo nan fida jedhee mucaa kiyya immoo biyya kana nan fida waraqaa nama sirrachaa jira. Kan ittiin sirreeffadhu ammatu sirreeffadhe mucaa koollee biizaa hojjisiisee fidaa fedhe haadha kiyya immoo maqaa isheedhaaf immoo garaan na dadhabe yoo danda'ame dhokadhee argee deebi'aa jedhe yookaan immoo ijoolleen tokko tokko immoo garuu amantii isaatti deebi'i. Amantiin amantiidha. Lubbuu keenya biniiti. Mucaa keerraas immoo adda baatee hin jiraatinii haadha keerraas immoo adda baatee hin jiraatinii gara amantii isaatti deebi'i naan jedhan. Ani immoo keessa kiyyanna fudhachuu dide malee amantii sanallee jibbaa isaan qabu jechuudha. Garuu keessa kiyyanna fudhachuu dide. Keessa kiyyanna fudhachuu dide. Kanatti ni cufee taa'aa jira malee ammas amma walitti haasofna. Amantii kootti deebi'i amantii keetti deebi'i. Gabbareen illee dadhabe yoo maallaqatee waan fedhe yoo ta'e mana rifeensaa banee fi suuqii banee fi waan hunda godhee fi Finfinnee keessaa jechuudha. In argitu yoon galee jechuudha. Garuu amantii irratti wal dadhabne. Ishi immoo adda adda teenya amantii adda addaatiin teenya atis amantii kee qabadhuu taa'ee anis amantii koo qabadheen taa'an jedhe injidi. Ishi maal godhu? Na ajjeesaa? Maal godhu? Narraa ammoo fagaadhu ishi immoo sin fuusisaa naan didi. Amma tunni tole jedhe amantii kootti naa deebi'ee ani qabeenya hin qabu hundaasaayyuu maqaa isaatti hin deebisaafi. Wallahi maqaa isaatti hin deebisaafi. Kanaaf jechuudha kan inni iccidhi kiyya dhoofadhee yeroo hundaarra darbee haasa'uu fi kanaafidha malee dhimma amantii irratti wal lolla malee waan tokko jechuudha. Jaarsi kiyya narratti hin fuudhu jechuudha. Wallahi narratti fuudhu jaarsi kiyya amala isa waan hin beekuufi jechuudha. Garuu naa dhaguu dide amantii maqaa irratti wal dadhabne malee waan biraa irratti wanti nu wal geenyu tokkollee hin jiru jechuudha. Waa hundumaa baqa waa hundumaa akka inni tole naan jedhuufi baqa amantii tokkotti deebinee baqa mana tokko keessa siraataan jiraanna kan hin jedhuufi tole naan jedhu jechuudha. Kanaaf hin maraxadhee biyya kiyya mucaa koollee biizaa hojjisiisee fidaa fedhe haadha kiyya immoo maqaa isheedhaaf immoo garaan na dadhabe yoo danda'ame dhokadhee argee deebi'aa jedhe. Yookaan immoo ijoolleen tokko tokko immoo garuu amantii isaatti deebi'i. Amantiin amantiidha. Lubbuu keenya biniiti. Mucaa keerraas immoo adda baatee hin jiraatinii haadha keerraas immoo adda baatee hin jiraatinii gara amantii isaatti deebi'i naan jedhan. Ani immoo keessa kiyyanna fudhachuu dide malee amantii sanallee jibbaa isaan qabu jechuudha. Garuu keessa kiyyanna fudhachuu dide. Keessa kiyyanna fudhachuu dide. Kanatti ni cufee taa'aa jira malee ammas amma walitti haasofna. Amantii kootti deebi'i amantii keetti deebi'i. Gabbareen illee dadhabe yoo maallaqatee waan fedhe yoo ta'e mana rifeensaa banee fi suuqii banee fi waan hunda godhee fi Finfinnee keessaa jechuudha. In argitu yoon galee jechuudha. Garuu amantii irratti wal dadhabne. Ishi immoo adda adda teenya amantii adda addaatiin teenya atis amantii kee qabadhuu taa'ee anis amantii koo qabadheen taa'an jedhe injidi. Ishi maal godhu? Na ajjeesaa? Maal godhu? Narraa ammoo fagaadhu ishi immoo sin fuusisaa naan didi. Amma tunni tole jedhe amantii kootti naa deebi'ee ani qabeenya hin qabu hundaasaayyuu maqaa isaatti hin deebisaafi. Wallahi maqaa isaatti hin deebisaafi.
kanaaf jechuudha kan inni iccitii kiyya dhofadhee yeroo hundaarra darbee haasa'uu fi kanaafidha malee dhimma amantii irratti wal lolla malee waan tokko jechuudha jaarsi kiyya narratti hin fuudhu jechuudha wallaahi narratti fuudhu jaarsi kiyya amala isa waan hin beekuufi jechuudha garuu naa dhaguu dide amantii maqaa irratti wal dadhabne malee waan biraa irratti wanti nu wal keenyu tokkollee hin jiru jechuudha. Waa hunduma baqa waa hunduma akkani tole naan jedhuufi baqa amantii tokkotti deebinee baqa mana tokko keessa siraataan jiraanna kan hin jedhuufi tole naan jedhu jechuudha. Kanaaf hin maraxadhee biyya kiyya. Kanaafini mucaa koorraa fagaadhee biyya koorraa fagaadhee taa'e utuu xiqqoo mucaan koo naa jabaatee utuu mucaan koo waggaa 15 16 17 ta'e hin beeka waa'ee jireenyaa ofii isaatiin of jiraachisaa jechuudha. Wanta dalagadhu kana faashinii qayyaruu dhiisee isa namni nyaata bitatee inni kaan xibsii bitatee nyaatu inni kaan waan illee godhatu jechuudha. Ani birrii tokkoon baasu guduunfadhee garuu hiyyeessa nan gargaara maaliif hiyyeessa gargaara beektu wallaahi nama waan dandee waan hojjetanne nama sireerra ciisu maaliifan gargaara beektu yoon du'e wallaahi yoon du'e isaantu dilii kiyyallee narraa kaffala jechuudha. Wallaahi isaantu naaf falmata hiyyeessota kanatu naaf falmata yoon du'e jechuudha. Amantii kiyya irratti immoo yoon du'e jechuudha anaafiyyuu waan guddaadha anaafiyyuu gammachuu guddaadha jechuudha. Garuu mucaa kiyya naa guddatee yoon du'e waan tokko gammachuu malee anaaf gadda miti maaliif jennaani silas nan du'a bar silas nan du'a garuu rabbiin immoo waan kee irratti na ajjeese anaafiyyuu waan guddaadha jechuudha. Malee safayyoon irratti haasoftu kana miti wallaahi iccitii har'a takka gadi hin baasin hiriyoonni koo tokko beekanii fidee dubbadhe jechuudha. Feesbuukii kiyya itti fayyadamuu dhiise feesbuuka kiyya faarsaa fideera gadhiisaa ana arsuuf lallaba fideera gadhiisaa tiktookii kiyya akkas waan illee fideerratti gadhiisaa waan illee godha anillee bakka booddee faarsaa wayii irratti viidiyoo lama hojjedhee gadhiise faarsaa warra pheenxee irratti hidhadhee jechuudha viidiyoo lama hojjedhee gadhiise jechuudha akkuma inni narraanfatuuf saniin booddee keessi kiyya na wannoo ta'u jenna tiktookii sana ofirraa dileetii godhe wallaahi tiktookii sana ofirraa dileetii godhe jechuudha garuu jibbaa qabaadhee fi keessa kiyya nan furanne wanta keessan isiniif hin fudhanne immoo waan gootuun qabdanii jechuudha lubbuuma keessan baaftanii kennuudha jechuudha wallaahi sin ajjeesanaa jedhe haatumti amantii kanatti hin deebitu taanaani sin ajjeesan argitanaan jedhe ani numan du'a wallaahi numan du'a jechuudha ani du'aa fi qophiidha. Mucaa kiyya naaf jabaatu malee ani du'aaf qophii maaliif silayyuu nan du'an silayyuu akkan du'u beekamaadha kaa maal beekamaa miti akka du'u beekamaa miti kanaaf waan kee irratti na ajjeesu wallaahi kanaaf malee isa fayyoo naasoftu wallaahi iccitii kiyya ijoollee tokko warrootan itti siqu ijoollee warra amma arsiifaa kana hin jiru guddanyooti koo ijoollee arsiiti baay'inaan wallaahi ijoollee arsii kana ijoollee harargee kana wallaahi na gorsu. Bakka dhiisii jajjabaadhu ati jedhaniitu na gorsu bakka jajjabina isaaniitiin iyyuu as ga'e jechuudha. Wallaahi hedduu tokko na gorsu ijoollee baay'een hin beeku. Wallaahi ijoollee baay'een hin beeku jechuudha akka rakkoo kana keessa jiru garuu guyyaa tokko gabbee maddee dubbadhee hin beeku jechuudha. Garuu har'a kan na dubbachiise intala seexana kana intala jinniin keessa jiru maraatitti kanatu gabba'ee na dubbachiise jechuudha. Ani iccitii ishee dubbadhee. Ani ishee abaareeraan nana rabse abaarsoo fi arrabsoon garagara. Ani ishee nana rabse malee abaareeraan ina baarree bar dhugaa rabbii. Maaliif otuun iccitii ishee beeku isheen kadhattee jiraatte neerumne jiraan ikkoo nama ishee godhe mishee jiraanii abbaan kagu jechuun fayyoo gaddeebituu fokkeeftuu mataa faraancaa qiciicaa kana garbittii kana kan fuudhe ikkoo jiraanii maqaatti godhe. Wallaahi maqaatti godhe jiraan kana fuuchuuni gaddeebituu biyya rabaa keessa ishee waggaa meeqa galtee waggaa meeqa achi ol deebitu bashannantuu kana innuu maqaatti tolche bar jiraa kan kadhatteetti heerumte bar galtee kadhatteetti heerumte jiraan hojii bareedaa hojii gaarii qaba bar nama ishee fuudhuudha onjokkoo namaa gooticha namaa bareedaa namaa yoo hojjaa ta'e yoo maal ta'e simboo qabeessa amala qabeessa bar jiraan amma fayyoodhaaf mala jiraan abbaan kakuu. Abbaan kakuu fayyoodhaaf mala gaafa laaltan jechuudha. Wanta kana mormi keessaa luqqa'ee ba'ee mucaa namaan fakkaattu jechuudha. Kanacha deebitee na arrabsitee har'a iccitii kiyya gabbaastee ofisheeti abbaa kakuu kadhatteetu miidiyaa irraallee waggaa meeqa gateetu waggaa tokko guutuu heerumtee teessee jechuudha tan karaattatte jechuudha gara miidiyaatti achi deebitee jechuudha. Waan iccitii isheen beenne seeteetu achi gabbaatee iccitiin irratti haasoftee jechuudha salphoon kadhattee kan jaarsattee heerumte ani kadhadhe ani jaarsa kiyya didaa jira malee kadhadhee ittiin heerumne jechuudha cabarbaarii kan nama cabarbarsitu.